Harmallummaatu kana godha. Miidiyaa gubbatti baasee ta nyaa nyaa jettu tanaas tamma gartee dhiira abalutti maariyyoo godhe amma maariyyoo maariyyoo warra jan kana hunda harmallummatu kana godha. Dhukkuba harmallummaa kana. Dhukkubni harmallummaa kun ni maraacha. Dhukkubni kun dhiira jabaa isaan barbaachisa. Yeroo tana gaata shamarran injifattee haadha manaa godhattu. Akka malee qabdee gadi kaayuudha qabda. Yeroo kana ni utaalti. Fuuf jetti. Fuuf jetti dhukkubni kun itti dhufa. Akkamitti itti dhufa seete? Yookaan osoo isiin hin heerumin duratti dhufuu danda'a. Garuu irri guddaa eegee heerumtee boodatti dhufa. Dhiirri keenya hin beeku. Dhiirri keenya maal ja'a? Duraan nagayuma gaafa ol fuune turte. Amalli sii gaaruma ture. Eeguma ol fuunee waliin turre jijjiiramte. Amalli sii kan hin duraan beekuun adda. Adduma na taate bineensuma jijjiiramte hoggaan agarte jedha. Ni harmalloomte gosa harmallummaatti dhufa. Nama kana hunda nama argitu kana hunda qurxitee darbuu barbaaddi. Ijji isii hundi ni jijjiiramti bifti isii. Mataan akkaataan isiin itti hidhattus akka biraati. Fuulli isii kun calalaquu takkaa fi ijji isii tun boora'uudha fitti. Qeerransummaa tokkotti deebiti. Dhukkubni harmallummaan sun. Hoggaa wanni sun itti kaate. Dardarummaan isii sun. Ha! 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 Umeeti. Nama argitu kana. Wanni isiin haasoytus akkana godhee akkana ol garagalchee akkana kaa'ee achi kaa'ee umeetti isiin. Yeroo tana egaa dhiirti jabduu taatee gib gootee isii qabdee sirritti dhiirummaa isii garsiifte tumuunii miti. Tumuudhaan harmallummaan itti fufteetti si dhiiftee deemte san booda yoo itti dhiifte dhiiruma jibbite shamarran akkanumatti barcaa kaa'atee akkanumatti shamarran akkanumatti deemu tokko nagarree. Dhiiraas hin fedhan akkanuma deeman isaan. Akkas tahan yoo harmallummaa sanatti dhiifte wal'aanuu baate dhukkuba sana. Akka malee obsaa ta'uu danda'u qabda. Ni harmallooman. Hoggaa harmallooman akka gaariitti si kaayuu qabda. Yeroo xiqqishoodha akkas taati. Yookaan wanni sun dhukkuba san hin fayyitu akkanuma deemti isiin. Wooma akkana haasoyti miidiyaa gubba baate maraatu akkas godha malee isin hin beeyneef ijoollee tana. Waanuma isaan baalagee ta'anii yookaan waan wanta ta'anii isin fakkaatu no dhukkuba santu akkas godha. Dhugaan jiru beekumsi jiru isa kana. Dhukkuba jabaadha kun. Wal'aanuu barbaachisa.